في عن واتقافت ورباد نقافت كرو إن بيتي وانو دما لايفي نما نرجلو كنا كون دسا دبرسيتي وان كيس دبرتيفو إيش الأفوان بيفتو الدسين جالتي سقبدي اللي لا لبوتي يدقي فدمس جالتي وسقبدي جالتي لا فلو قويتها حبيبتي جالتي توني سيتي دولتي سنقبدو سيتي دولتي جتو بيلا ماني متلا جالتي أو سواتي تاسوما سقبدي جتو إيه نتوبر نقبدي جنة يعني والله نتوبر دوران نمارا كيلو سي والله كايو هي كيس عرا كيلو سينو يادون قبطري ياد يون سينو بعدين هلا جلن أبدا جيوسو يادو بقى كملتي بكم بقى كمات جالتي نقبدي أكاسيتي هون هزرة حبيبتي أكاسي waraana jajjabaa turre ati gaafsa miidiyaa irra jirtaa hin jirtu hin beeku waraana jajjabaa turre miidiyaa kanarratti fi feesbuuk irratti jechuudha wallahi seenaa keenya tiktook feesbuuk irra yuutuub irra laagdeemi keessa maafi waasii keessa an tiktook la an feesbuuk ammoo hin qabu unkaan duraanii miti ammoo feesbuuk hin qabu ammoo amma saa kana keessa hin qabu feesbuuk hin jiru silkii yeroo bar amala jaalalti ana makka haadhatee takkatti amma wanti kun miidiyaa irratti haasa'umaa jiraami keessaanis dubbachuu nama dandeenya waan miidiyaa irratti dubbatamuuf waan miidiyaa irratti miidiyuma irratti gaafanna jechuudha. Jaalalli nan qabne arra laal uffata ajaa'ibaa Dubaay keessatti biraandii uffatamee hin beekne takka ijoolleen naa bibbitanii amma takka baxaamti gammadee ture. Uffata biraandii sii bitanii? Biraandii akka inni babbareedu. Akka booda waliin tumne kaa. Eenyuni? Uummataan akka booda waliin tumne inje warri Dubaay wal tumanii xiqqisha turanii. Lakki an bakka tumaa sana hin geenye maake. Hanga haquman dubbadhaanatti naarina waama miidiyaa irratti arge wallahi gisee xiqqishoo beesti ta'an dhumarratti booksiidhaan an erga tigistiiti saayiba namanu erga tigistii ni beeytanii migaahis. Bakka akkasitti namni waltuma jeen sodaadha si galee akkasii ati amma laawwaa hundadha warri waa sii bitu si haa bitu si jaalatanii si dinqisiifatanii si bitanii si haa godhan garuu warri siif godhu kun akka tiijiyaa akka dalagaa si naqan gaafadhu shi. Dhagaye maaki ani warri uffata na bitan kun akkam akka ta'e beektaa? Isaan dalagaa akkasii naqan akkasii barbaadan. Ayyari irratti wal beekna malee. An isaan waa godhan ayyari irratti wal beekna malee. Akkas jechuun barbaadnaan namni ilaala amma Dubaay tana keessatti an Dubaay hin dhayne bar miidiyuma kanarratti argee beekte abaluun maal naa godhee abaluun akkas naaf godheen jechi jedhamu kuni booda yaa'ifaa fidanii walalaan si galaas gubbarratti gisee hedduu waan arkeef akki waan akkasii hin taaneef warroonni amma waasiif godhaa jiran si dinqisiifatanii si jabeessuuf namni kamuu gaafa biyya namaa dhaqe gaafa dura taaribummaa dhaqe gaafa dura keessumummaa dura dhaqe nama kamuufu namni huccuu ni bitaa ni jabeessaa maallaqas hanqate guyyaa namni sun dalagaa harkatu wal gargaara Oromoo biyyuma hundatti kun nuti illeen akkas turre gaafa dura dhufu garuu akkasitti yoo akkasi barattee akkasumatti itti fufte booda lolaa dhufa waan ta'eef gaafuma duraa kanatti dalagaa akkasii barbaadan itti maddu ijoolluma amma si deeggaraa jirtu si jabeessaa jirtu tanuma akka amma obboleeyyanii si qabatee tun dalagaa siif halaalan si haa galchan itti himishi tolee. Itti nama. እና ክብረ ነገ ቀብድ ቢፍትሻ ደለጋ በርባለታ ጅርቲ ባይዘዌ ጋይስ ቢሮሌ ደይጤ ቱሬ ገሩ አናል ከነ አፋን ዋን ባይኔፍ ነማ አፋን ቤሁ ነማ አፋን ቤነ ኩን ደፌ ደለጋ ነርከቱ ነፈካተሚ ገሩ ብየተነቴ አማ ነምኒ አፋን ቤነ ደለጋ ነው መደለጋ ገሩ ማለቀ ጥቃን ደለጋ ማለቁ መይሳቱ ጥቃታ ማለ ደለጋ ነው ያርከተ ዱባይት ገሩም ቤነ namni afaan hin beekne meeqa afaan dalagasa kuma shanfaa lammoo kuma saddeet akkas beekanatti. Akka is bakka. Torba afaan beekoo. Kudha shan afaan beeku 15 hin dalaga. Afaan gisee barattee akkuma jechuun laal
wanti afaan bigizee hin beekne maallee ni xiqqaa waan ta'uuf madaam si gargaarti. Hojii si gargaartu. Si garsiisuu si jala deemtee kana godhii gizeetu akka nama si hojii dalagetti lakkaawwatan isaan. Kanuma ijaan si garsiisanii waa si barsiisan kana akka waan dalaganitti lakkaawwatan waan ta'eef maallaqa akka nama afaan beeku siin qaban. Namni afaan beeku dalagaa isaa madaamii hojii walitti naasa'u. Ifumaa dalaga ganama ka'ee waan hunda hin beekaa guyyuma takka madaam mana isii garsiistiin waan dalagamuu qabuu fi waan barbaachisu itti himti. Guyyaa kaan guyyuma takka qofa warri afaan beeku guyyuma takka harkaa anka baatii dhumaa hin dalaganii jechuudha. Kana waan biraatillee afaan gizee barattee akka nama kamittuu dalagataa jechuudha. Illee damoostanyaa gudguddaa taata. Hin jirtu? Jira si dhaggeeffachaa jira. Kanaafuu waan xiqqaarraa namni guddatti haasi galee namni shilingii yoo tuffatte hin guddattuudhaan xiqqoomarraa guddatti. Nutu mana madaam waggaa meeqa dalaguun tureera waggaa meeqa mana waan khiyyarraa giseen siif himu jechuu namni na beeku ni beeka mana madaam taa'ee geemii taphachuu ture. Namni mana madaammaa teessee geemii taphattaaf ofirraan teessuun anjaa kan namni akka leenci kanaa kan waa meeqa kanaa kan hin maallaqan dalagu mana madaam dalagadhu harkadhu caala haasitti irra naa kanan hedduu osoo ta'uutiin dalagu ture. Garuu akka tasaa halee na dhukkubjetiin bee mana madaamii an dhukkubsadheen bee mare dalaguu mana madaamii bakka ustee mana taa'urra dasna ja'an sigalee waa hojjechuun hin barbaada. So waggaa dheeraa dalaguu ture. Sigalee gaafa dalayidee waan xiqqaarraa gaafa dura afaan hin beeku ture waan xiqqishaa tokkoon dalaguu ture. Osuma giseen afaan baruu maallaqa naa guddisan gaafa maallaqa ofii keetii dalagattee harkatti qabattee magaalaa dheeyxee waa bitattu wallaahi jireenyi gaafuma sanaaf. Gaafa ati damooza fudhatte Habibti oh my goodness namni nuti sutti hin dubbatu Habibti mangistii taatee jiraatta. Wallaahi guyyaa dura damooza fudhatte ilaala Habibti akkan itti gammadeen siin jee siimuu danda'u bakka. Innaa gaafa damooza dura fudhatte nam tokko wanti siin jechuu hin danda'u atu gaafsan jireenyi siif gala jireenyi gisee sii galu gaafa dura dalagatte sii galee mana madaam namni kamuu amma warri tiktaakara ta'e hundi warra asirra taa'ee geemii taphatu hundi kan mana madaam hin daleen hin jiru. Garuu ati akka fedhinnaa keetiiti. Sigalee dalagattee feemasummaa keetiin hojii hojjettee akkuma duraan keessaanii sitti himutti jechuudha. Hojjettee walirra kaayattee waan mataa keetii banattee beekamtii qabdu irratti hojjetuu ni dandeessa miidiyaarra dhuftee. Dhugaadha. Maaliif? Anillee waan beekamtii qabduuf dirqama mana madaamiti du'ii miti namni karaa maallaqa itti harkatu karaa biraa yoo harkate dirqama miti manni madaam baay'isawwee waan hubachuu qabdan namni karaa itti maallaqa harkatu yoo qabaate nuti amma karaa itti maallaqa harkannu yoo qabaane dirqama miti mana madaam deemuun yoo maallaqa dhugumaan harkadhee jiraate maal godha yoo hin harkanne immoo giddeetaa mana madaam ni deemaa jechuudha. Kanaafuu ati hojjedhuuti xiqqishoo hojjedhuuti waa banadhu laayivii keessatti taa'ee hojjedhu namni si jaalatu waan ati hojjetu san sirraa bitata jechuudha. Dhumate waan biraa kirkirii hin barbaachisu namaa wajji wallaluu namaa wajji wal ga'uu hin barbaachisu biiftuyyee na'amanii zannaxxee jiraatte laa mangistii taate yani qoonjoo ati duraanuu mangistiidha mangistii taate jiraatta shi. galatoomee aduu. Waa'ee jaalalaa hoo gaayis jaalalti hin qabnee ni bara. Dirqamaan qabu qaba. Guys warri jechuudha. Maatiin badhaamumatti araadaadha. Geetaa miskirii nama bitee nama gurguruu danda'udha. Takka maamma koomentii kana 50 daraddartanii lafa keessanii fi masamaa illaatu. Maafi waan gaafachuu barbaadu na gaafatti. Garuu hin beekti waan hundumaa laayifii namaan irra jiru kana akka hunda isaa dabarsitee waan keessa dabarteefoo ishiidhaaf waan addisiin jaalalti qabdillee laal lubbuuti jedha geeffadhu ammas jaalalti yoo si qabdi jaalalti laaffala gooytaati Habibti jaalalti tuni siti dawwaltee sin qabdu siti dawwaltee jechuudha beellamaanii miti laal jaalalti osoo ati tasuma si qabdi jechuudha. Nuti barni qabdi jennee yaanne wallaahi nuti bar duraan nama 4 kiiloo see wallaahi kaayyoo kiyya keessa 4 kiiloo seenuu yaaduun qaba ture yaada. Yoon seenuu baadhanii hulaa jalan dhaabbadha jee osoo yaadu
bakka akka maleetti bikama bakka akkuma akka jaalalti na qabdee akkasitti hunoo as jirra habibti akkasi waraana jajjabaa turre ati gaafsa miidiyaa irra jirta injirtu hin beeku waraana jajjabaa turre miidiyaa kanarratti fi feesbuuk irratti jechuudha wallahi seenaa keenya tiktok feesbuuk irra yuutuub irra laagdee keessa maafi WhatsApp keessa an TikTok la Facebook ammoo hin qabu unkaan duraanii miti ammoo Facebook hin qabu ammoo amma saa kana keessa hin qabu Facebook hin jiru silkii yeroo bar ammalaan jaalaltii ana makka haadhatee takkatti amma wanti kun miidiyaa irratti haasawamaa jiraami keessaanis dubbachuu nama dandeenya waan miidiyaa irratti dubbatamuuf waan miidiyaa irratti miidiyuma irras gaafanna jechuudha miidiyaan nuti akka faamiliiti nuti bakka mana keenyaaf miidiyaan